sagaleen bilisummaa Oromoo guyyoota shittataa jimaataa fi sanbata ganama sa'aatii jaha walakkaa hanga sa'aatii torbaatti galgala immoo sa'aatii jaha hanga jaha fi walakkaatti akkasumas guyyaa roobii ganama sa'aatii torbaa walakkaa hanga saddeetitti galgala immoo sa'aatii torbaa hanga torbaa fi walakkaatti dambalii gabaabaa meetirbaandii 31-49 irratti akkasumas meetir baandii 19 kiilohertzii 1024 fi 20 irratti guyyoota jimaataa fi jilbataa galgala sa'aatii 8-8 afaan oromoo qofaan guyyaa roobii ammoo galgala sa'aatii 8-9 afaan oromoo fi afaan amaaraatiin wal duraa duubaan qophiilee dabarsuuf amma jalqabaa kun sagalee bilisummaa oromooti. Guyyaan roobii fulbaana 28 bara 2016 shamaa akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo nagaan keenya kan kabajaa fi ulfinnaa bakka jirtan marattis naadha qabu. Sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoorraa qophii qabannee dhiyaanneerraa qophii kana isin beeksisuudhaan hanga xumuraatti kan isin faana turan waaqonooleeti. Oduun jalqaba qophii keenyaa irratti isiniif dhiyaata.